jaalalti gamaa qaba rafagaatee seemalee maalaan qaba bareeda aanaa cinaa shakkee karruun balbala utusi aduu utusi waamuun bula kanattiin baay'ee natti cuftee garani anjalidena subhini wal jalannaan dhugumaani warseesoo kuni maali tuma beeko garani anjalidena subhini ya bibi namidi narkawaya jalali atina jabaattus ansirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan sidhiisuuf haamilee sirraan babbalaaq kanna keessa jiru jaalalli keen baane atina diddullee tas'an sin dhiigne osoo si gaafadhu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimse'an atis hin fullaane gara jabinaani yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaani biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftellatte baasuuf abaaboosa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa Akabala safo, ukegana nyatwe, akajalala po, uketi walbago. Akabala safo, ukegana nyatwe, akajalala po, uketi walbago. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensan namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensa kan hamaan jiraatu godhatee hojiisa hojiin agarsiise nurra dandeettiisa xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sittiimuun ijaaran kiyyoosa qopheessanii dhaaban dhaabuuf guddinasa ati ni jaalatamte siin galle keessisa kan argina qofa bu'aa bayiisa wanti xiqqoon tokko yoo badu si aarsa hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa sitti daantaan taane mancoon bu'aasa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasa waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite jaalala ijoollummaa teenya maseensite biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte akkam fayyinetti daran madeessite osoo dhugaan ta'ee jijjiiramuun kan kee osoo sitti gafee an ofitti beeke silaa sittin aaru garaan koo si qeeqe osoo nubatin dhugaa fi dhalatti hamaan na jijjiiramte osoo addan baasin waanuma nattis himan odeessinaan sitte jaalala garaarsine bultii jaarree firiitti goone guddoodha filti abdatee jiruuna wajjiini fuullaa taate otuu mannaatiin nagantee tuyittana akkata yoobeesse deeluwaa bilaashitti nafuu deebimaan koo akkaan jaaree karra kee cufattee fagaattus na jala ati maseensitus biqiltuu jaalala ani hin buqqisu haateettu onneerra achumatti tiikseen kunuunsaa jiraadha si jaalachus baadhu yoomuu si yaadadha kalee qofaa miti har'as an sin jaalladha maquma keetiinin jaalala yaadadha biqiltuu jaalalaa kophaa kunuunfadhu abaabus yoo hafte sirnaanin eeggadha jaalala yoo jedhan isheen si yaadadha of keessattis laalee siin obsaa jiraadha amma sittanin an biqiltuun goysu amma umrii kootii na waliin yaadeessu anuma wajjiin hanga boolla seentu lubbuun hanga jiru isheen hin buqqaatu koma si jaalatu keessaa tokko anaani eenyu abbaan hiree eenyu sitti aanaa halkana guuda'u ciiseetu si yaada
ani ati naaf hin beeyne beebe kophaa dhukkubsadha an beekan si gaa'e osoo beekte irrifataa silaa lafa kaate yoon gachiisee hirriban qabu rafee dammaqee kophaa haasa'u. Ooh yeah yeah, ooh yeah yeah, ooh yeah yeah, ooh yeah. Siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti murakkadhe osuma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka goytu gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mararoo yaadu itti minaan jedha kan ta'e haa ta'u natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. Halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwee argadhe jedheen boonee koore barbaadeen si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalaya dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhessi gaafadhe rirrifachaa naya afaan kan koo gogaa arrabaa na ta'a ati ni cal'ifte deebii naaf hin laanne.